Ittaan sun qaqqaalee bareedduu ilmaan Oromoo ummata keenya addunyaa keessatti kamuu ilma namaati du'aayii godha. Hundi keessa yeroo du'aayii godhatan rabbii warra gartee du'aayii yeroo fi warra obboleessaa godhatee milkaa'u rabbi dhufaa godhu siniin jechaa gama sagantaa kennaa seen. Qaqqaalee babbareedduu ilmaan Oromoo guyyaadhaa oduu bal'oo jira gaggabaabsee cuunfee sinii fida inshaallah warri karaa tiktookii kuni yeroo dhufe nama lolaa mumkinitu jedhanii akka warra karaa peejiidhaa taa'anii nu caqasan. Injifannoo babbareedduu inshaallah raayyaan ittisa biyyaa galmeessuu jira gootoowwan biyyattiidha gartee ilmaan sabaa sablammoota goonni Itoophiyaa kaamantiin kutaan gandaan naannoo waliin qoodin alhamdulillahi rabbil aalamiin gartee dirree qabsoo irratti injifannoo babbareedduu shaneeffannoo irratti akkasuma baandaa irratti raawwachaa jira inshaallah san bal'inaan gad dhufnee waliin laalla rabbi mirga isinaa dhaabatu gootoowwan biyya warra gartee waan hundaanuu kaa isin qixxaa'uu hin dandeenye. Raayyaa ittisa biyyaa daangaa irraa kufee kuffisaa jiru gartee daangaa kennaaf qabbanaa aduu fi roobaa fi beelaa fi dheebuu waan hunda dabarsu san rabbi isin biraa jiraatu rabbi warra milkiin isin haa galchu biyya nagaa godhee osoo isin nu jalaa gartee wanni takkallee isin hin taraare qoreellee osoo isin waraanne injifannoon bakka dhattanii duultanii rabbi isin haa galchu jechaa isin cinaa jirraa abshiiru jabaadhaa isin hin jenne. Gari gama sagantaa kiyyaatti seenaa inshaallah warri gara tiktookii na obsa yeroo garii qilleensa kan nama invaayitiin gooni na dhorkaa warri karaa san jirtan sheer kooppi liinkii taaptaap godha inshaallah akka jiraniim yeroo san nama banama jedhan qilleensa tokko waa lama dalagaa jira qilleensa tokko na didee kanaafuu peejii warri gartee karaa kanaan jirtan na dhageettanii gaariitti itti seena sagantaa keenyatti bakki irraa eegallu haala obbo Taayyee mana murtii dhiyaatanii fi himannaa haarawaa obbo Taayyee Danda'a irratti mamirraa eegalla hadha jechuudha. Obbo Taayyee Danda'a akkuma beektanitti asiin dura gartanii nama biyya kanaaf gahee guddaa kafalee gartee yoo xiqqaatee digrii takka argachuuf waggaa 16 nama ifaajeef seenaa bareedduu nama qabu adda garuu himannaan irra banamee yeroo dheeraadhaaf mana murtii deddeebi'aa ture eegasii wobiidhaan bayanii gara maatii ofii dabalamanii turanii eegasii illee gara mana hidhaatti deebi'anii eegaa gara mana hidhaatti deebi'an mana murtii dhiyaachaa turanii himannaa sadi irra baname keessaa akkuma yaadattan himannaan lamaa irraa bu'ee ture. Arda ammoo waan haarawatu himannaan haarufni itti baname jechuudha. Himannaan itti baname kunneen obbo Taayyee Danda'a irratti himannaa duraan jirtutti arfaffaa gooti jechuudha. Duraan himannaa sadiin himatamanii lamarraa buusanii ta meeshaa hayyamaan ala meeshaa lolaa yookaan ammoo qawwee hidhattee jedhamuun mana murtiitti baallama qabaachaa ture jechuudha. Baallamadhaa dhiyaatan irratti ammoo wanni himatamanii himannaa sadii irratti baname inni sunillee humnoota biroo waliin fincila geggeessaa turte kan jedhu shanee fi faannoo wajjin warra kanneen wajjin gartee mootummaa kanarra biyyatti shira dalagaa turte isaa wajjin walii galtee dalagaa turte kan jedhu tokkoffaa kanatu irra dhiyaate inni lammataa ammoo raayyaa ittisa biyyaa irratti odeeffannoo dharaa yookaan ammoo dogongorsaa facaasaa tamsaasaa turte kan jedhu jechuudha. Kan sadaffaadhaa ammoo haleellaa Izii kibbaan yaadattanii ka gaafa duraa san irratti raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatame odeeffannoo faallaadha yookaan ammoo gartee waldhayaa kan nama dogongorsu facaasaa turte kan jedhu jechuudha. Ilmaan Oromoo asirratti ni yaadattanii gaafa obbo Taayyee Danda'aadha miidiyaa Horni Conversation jedhan irratti dhiyaatan waan Mustafaan jedhe warri karaa peejii jirta warri karaa tiktookii illee beekne ni beektan jechuudha. Nama kana miidiyaa irra dhiyeessanii waraabanii Dr. Habteen Faatii Jawween Faatii jechuudha. Fuudhanii nama kana boolla inni keessaan baane keessa buusanii jechuudha. Taayyee Danda'aadha. Ni yaadattuumi waan hin jedhe ni yaadattuumi. Obbo Taayyee Danda'aa intarvii kanaan boru itti gaafatamuu deema kan kana dalaganii fi obbo Taayyee irratti tankaarfi fudhachiisuudhaa fi maqaa isaatiin yookaan alatti ajjeesuu yookaan ammoo isa hiisanii irratti gartee haala hamaa dalagsiisuun ummata kakaasuu mootummaa kana diiguuf jedhee isinii dubbadhe jechuudha. Guyyaa viidiyoolee obbo Taayyee Danda'aadha Horni Conversation kan jedhu irratti yeroo dheeraadhaaf deddeebisaa turan ni yaadattanii achi gubbakka waan hedduu gartee obbo Taayyee Danda'aadha dubbatanii jechuudha. Adda miidiyaa irra akka ofii dhiyaate santu Taayyee Danda'aadha ragaa itti ta'ee itti dhufe jechuudha. Himannaan irra baname miidiyaa marreen irra dubbate irraa fuudhanii isumaan agartanii booranni jedhu sanii deebisanii dubbima isaatiin ragama isaa itti baasuudhaan fuudhanii himannaan sadiin kun irra baname jechuudha. Kanaaf dubbii lama jajjabduu fakkaatti. Qara obbo Taayyee wanni hundirraa laaffattee turte warri obbo Taayyee akkas godhe isaan Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanaadaa biyyoota alaa keessa ta'anii bashannanaa jiranii
obbo Taayyeen maatii ofii irraa seenaa bareedaa kalee qaban irra san irraa hidhamanii adda kaamana hidhaa keessatti murtiin waan kanaa yoo itti kenname rakkachoo deeman jechuudha. Kanaaf warroonni akkanumaan girristan baandaan warri gartee osoo lakkaa isiniin jennu fiigdan suuta deema. Yoo suuta deeman suuta qoreen nama waraantiyan jechuudha. Namoonni hedduun dogongorri isaan qaban maalidha? Yeroo diinni fuudhee qilee irraan gahee qilee irraa darbatullee hin argan jechuudha. Obbo Taayyee wanni irratti dalagame kana fuudhanii qilee irraan gahanii qilee irraa darbatanii biraa deebi'an. Adda itti rakkachaa jira jechuudha. Warri kalee obbo Taayyee danda'ati harka dha'u adda taanitti qoblan hojiin teessee haa baaftu jedhanii jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa beekumsaan alatti warri siyaasaa dalaguuf oriitan akkanumaan deemtan qilee duuduu yaatan. Lakkaa isin jennee isin dadhabneen hedduun keessa wilii komantii keessaniin haasaas gubbaa dhuftanii gartee miidiyaa kana irratti uummata Oromoodhaa irratti shakkii sodaa abdii kutachiisaa olola irratti ooftan Mustafaan isin himaa ture. Yoo isin ragaan biraa osoo isin hin barbaanne isaan mana murtii dhiyaachuu baatan akka jibaa. Komantii xiqqoo atadha xiqqoo jettee darbitee guyyaa boruu qilee si buusuu deemaa jechuudha. Yeroo teeknooloojii yeroo isin hin jenne gartee dhugaan seen isin Taayyee irraa baraadha. Taayyeen namni siyaasaa danda'u namni biyyaaf gatii guddaa kafale paartii badhaadhinaa kana keessatti waan guddoo dalage hadha hojiin kalaallamu akira gaarii inni dalage sun guutuun irraa dhiqamteeti yakkaan mana murtii deddeebi'aa jiraachuu Taayyee danda'aadha. Eenyullee sanuma abbaa fedhe yoo ta'e gaariin ati kalee daladde badaa kataati daladdee naqama. Rabbi biratti illee akkas nama biratti miti. Salaattee soomantee haqa daladdee waan rabbiin keessiin jedhe guutuu daladdee guyyaa takka yoo ati dogongorte yoo dogongora kee daftee irraa deebitee harkan kennatiin rabbittu jechuudha. Yoo achirratti duute warra jahannam jechuudha. Ni gaafatamta guyyaa qiyaamaa koortii rabbii dhiyaatta jechuudha. Ilmi namaallee seera kana kan rabbii irraa fudhate. Kanaaf Taayyeen kaleessa gatii guddaa biyyaaf kafalee hadha gartee jecha afaan isaatiin himannaan sadii gurdaan irra baname jechuudha. Himannaan sadii gurdaan ragaan biraatti hin barbaachisu. Miidiyaa irratti dhiyaate san miidiyaa isa irratti inni dubbachuun sun dhara moo dhugaa qofa dhiyaata jechuudha. Wanni sun dhara feekii moo dhugaa. Himannaan irra baname kun manni murtii kalaalu miidiyaa irra dhaqee waan san dubbatee qofan laallama. Eega laallameen duubatti manni murtii maal adda baafataa wanni godhame inni jedhe sun sirri miti laalama jechuudha. Eega miidiyaa irratti dhiyaatee intarvii ta'uun isaa sun qulqullaa'e. Isa ta'uun saasan dhiyaachuun kan ittiin himatame kun. Eegasi wanni dubbate sun dharamu dhugaa. Raayyaa ittisa biyyaa irratti diina waliin dalaguun qabxiilee sadii waa sadii himatame jechuudha. Tokkoffaan warroota shaneef faannoo wajjin dalagaa turuu fi isaa wajjin gartee uummata kakaasaa kanatu himatame. Inni lammataa ammoo raayyaa ittisa biyyaa irratti odeeffannoo dogongoraa facaasuu tamsaasuu yookaan jechuudha. Isa kanaan jajjaba dubbiin tun bakki himatame ilaala dubbiin raayyaa ittisa biyyaatiin itti gad dhufte. Laafa seeyitii guyyaa kanas gubbabbayi jiraaltota booji'amtoota hattuu jedhi guyyaa kana raayyaa ittisa biyyaa jawaarii waliin dhaabbadhu dhagaa darbadhu yoo ati jawaarii waliin qileen bu'in jawaarillee jechoota jedhe tanaan guyyaa tokko mana murtii dhiyaata naa qabadhu taa'i yoo feete sirbitee fi yoo feete dhiiftee bulloo jettee gara biriin dhuftee sirbitee nam tokkollee gartee si baraaruu hin danda'u jechuudha. Gariin namaa wanni fiigaa jiraniin wal ijaarree gandaan naannoodhaan waa gonaa horiitaniimi doon tiraay jetti faranjiin waan akkasii yeroon sun dabree jira ka gandaan naannoodhaan ijaaramtee ati waa gootu zabanni sun du'ee jira abbichuun daranuu ajjeesuu deemuu jiran inshaallah. Dhageette gandaan ijaaramee waa godhate jettee himtaan ganda kee dhabuu deemta kanaan. Sigalee sisteemni gadi dhufuu jiru teknooloojiin dhufaanii jiru namni tokko si gargaaru hin jiru. Akkuma Taayyee danda'a kanatti Jawaar Mahammad Faatillee koortii dhaabbachuu deemti. Kabajaan dhufte intarpuuliin fidanii namuu yakka dalaganii hadha biyya keessatti lubbuu ilma namaa balleessaa jiran kanaaf all of you tokkoon kan keetti kana naa qabadhu taa'itti gaafatamtaa jechuudha. Social media gubbaa waan jetteen goote qofaan Taayyee danda'aadha kan itti dhiyaate kun kana qofa ragaa biriitiin social media gubbaa dhufee ka dhiyaate qofaan dubbateen akka namtichi jedhe san gartee afaan kiyya kana osoo qabadhee gaafa sedhe san gartee osoo hodhe jedha namni gariin gaafa dubbiin itti dhufte jechuudha. Bayas keessa eenyu maqaa maal jette eenyuun jette abbaa diinaraa sabaatu katabe waan san ati islaamaa miti sheeyxana wilii gubattee korreektii cabbatta wilii elektiriika quunciftee qabatta tanaan Mustafaa sheeyxana jechuun. Kanaaf akkas yaqqaalee bareedduu ilmaan Oromoo wanni obbo Taayyee danda'a tana fakkaatti jechuudha. Taayyee danda'aadhaa wallaahi obboleewwan tiyyaa osoo akka itti wal gargaaran jiraatanii gargaara maaliif nama kana fuudhanii nama akkamii qilee irraa darbitee biraa deebite baandaa fi girrisaan hattuun
nama kana gartee nama jabaa fuudhanii qilee irraa dabarsan akka dabarsan illee beeknan wakkatti nama kana nyaatan akkamitti akka nama kana nyaatan beeknaa jechuudha. Eenyufa akka nyaatan illee beeknaa jechuudha. Kun guutuun taayyeelleen kan nyaatameen abbichuu nyaachuudhaaf dalagame. Garuu al tasaa akka maka horii isaanii baane. Hin mijoofnee fi adda taayyeen adda isaa ibiddaa gartee harkaan qabatee itti laballabamu jira jechuudha. Hojiin tee si haa baaftu jennaan. Hojiin tee gaarii taatu dhugaa qabaattee haqa qabaattu rabbi si haa baasu. Kanaaf jennaan ammoo inni dhiiga ilmaan namaati. Salphaseeta kolkollee janshiyaamini biroodha. Akka durii gaafa Hayilasillaasee gaafa Dargii gaafa Mallasii waan fedhan bukeessanii akka fedhan jiraachuun hin jiru jechuudha. Kanaaf obbo Taayyee maal jennaani dubbiin jajjabduudha. Dogongora ati dalaydee fi baandaa wajjin deemuun kan kee girrisaa wajjin deemuun kan kee gatii guddoo si kabalchiifte jennaan jechuudha. Tuntana. Gaarii qaqqaalee bareedduu ilmaan Oromoodhaa kan waan hedduu waan harkaa qabnuuf dubbiin tun jajjabdu kanaaf obbo Taayyee Danda'aadha himannaa afurtu itti baname himannaa arfan kan akkamitti akka keessaa bayan gartee kamtu ittiin badii ta'e ittiin murtaayaa moo bilisa ta'ee bayaa sanitti dhufnee agarraa jechuudha. Tuntana tun gara kaaniin ammoo shaneeffaannoo irratti tankaarfii isaan takka arganii hin beeyne turra fudhamaa jira. Eenyu irratti shaneeffaannooni ummaatiyya maaliif na deettee ayyootiyya maaliif na deettee badii warra gaaraan na baastee jechuun jiran. Eenyu feenu shaneeffaannoon. Shaneeffaannoon ayyootiyya maana deette ummaatiyya maana deette maana guddifte ani akkanan seene ani akkanan seenee gaafa Mustafaan Faati nutti himtu nuun gallee adda dubbiin nuu galte ayyootiyya garan na deeffattaa jechaa jirti. Eenyu feenu faannoof shaneen jechuudha. Faannoon haga dirooniidhaan ka faannoon humna waan qabduufi ijaaramtee turte isin akka 5,520 iyyaatu dirooniidhaan akaayaa jiran. Gandi naannoo Amaaraa gartee booyitii waan biraati kaleef dheengaddaafadha u'utii waan biraati wayinee allaqni wayinee jechuun jira warra. Wayneen duratti bar warri hadha waynee jedhuufi yeroo gartee raayyaan isaa tankaarfii fudhatee shaneeffaannoo lafatti guure Oromoolleen asii iyyitee jechuudha. Maal taatan nama nagayaa ajjeesanii maalii yoo eenyu baasanii jetti. Naftanyoonni illee garasii maal jetti salaamaayuu isaa dagaddaleetti garte hospitaal taphattaa kiliinik tamattaa. Bes reeffa guuree tarreessa namu ka'eenyu kafaannoof shaneedha jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa ajajoonni illee naannoo Oromiyaa illee kan jiru ijoolleen Oromooti abbaa. Finsoobiin ijoollee teessantu jira naannoo mara. Ka diroonii oofullee gartee opereetarri diroonii illee ka taankii illee ka loltuu gartee lafoo illee hundinuu namoota keeti jechuudha. Hin kijibinaa. Yusuf Abdallah usii bahe qoshasha maal gootaa as dhufte Yusuf beedem bakka ta'e deemtu hin deemne irra naftanyaa bira dhaqe. Kanaaf faannoon faatoo dhiboo jiran karaa gartee balaa isaanii buutee gartee iyyuu jiran. Kanaaf wal qabatee jechuudha. Faannoon wanni isaan eegaa turaniif wanni hadha isaanitti bu'e. Wanni isaan eegaa turanii balaan hadha isaanitti buute balaa isaan hin iyyatiin. Meeshaa tokko hafeseetanii ambulaansii, motorsaayikila, kompiitara, laaptoobii, jenereetara, shiboo waan isiin daladdu mootii wanni isiin keessaan guriin hin jiru. Guyyaa sadiin arfan kana gola isiin takkaan seenan hin jedhin muka bakka hundatti makiinaa ambulaansii maal kanneen irra muka cabsitee wanni waan ajaa'ibaati aqliillee waan qabduu miti wallaahi. Wallaahi bulee wanti dhiifana godha. Wanni faannoo jedhan nama kutaa laakkee tokkochi keessaa jette jechuudha. Lafa nagaa kana keessatti muka irra cabsitee mukonnaa muka yoo irra bubbuuftee as keessa waajjira godhattee teettee jechuudha. Kana guutuu isaatu ka raayyaan ittisa biyyaa maashaallah rabbiin isaan haa tiksu takka raayyaan waa tuqee waa lola jedhanii takka raayyaan akka hadhaa kanatti gola hunda keessaan guurre faannoof shanee. Maaliif kun kan godhame shaneef faannoo irra akka dalagan jechuudha. Keessaayyuu naannoo Amaaraatitti leetar jeneraal Alamisheet Daggife namni waraana naannoo sanii gartee ajaju isaa jeneraaltichi kun kan isaan kaan leetar jeneraal Alamisheet Daggifeedha.
waan jedhe raayyaan ittisa biyyaa tankaarfii hamtuuf laalessaa faannoo irra fudhachaa jirraa jedhan. Tankaarfiin kun kan fudhatamu yeroo gabaabaaf raayyaa ittisa biyyaa waan bahaa jiruuf qophiilee biraatiif leenjii biraatti raayyaa ittisa biyyaa waan deebi'uufi naannolee tankaarfii maskaram xiqqimti daar amma daar keessa irraa akka Itoophiyaatti tisaaziyaan jechuu isaan ayitiin jimu tokkoof ho'i. Kana keessatti sanyii sii luqqifnee achi keessaa haxoofneeti milishaa akka gaarii leenjifne qabnaa naannolee qulqulleessinee milishaa kenninee ba'uuf deemnaa jedhan. Kanaaf diroonii jalaaf gubbaadhaan akaayaa jirraa jedhanii jechuudha. Kun kan godhamu akka leetar jeneraal jedhanitti naannoo Oromiyaatiif Amaaraa keessatti tankaarfii walirraa hin cinne fudhachaa jirraa jedhan. Kunis milkiidhaan diinota hedduu barbadeessuudhaan meeshaalee adda addaa gartee kan isaan hidhataniif kan isaan awwaalee lafa jirullee guutuu isaatu galii godhaa jirraa jedhan jechuudha. Kanaaf wal qabatee leetar koloneel Muhammad Ibrahim Wallagga keessatti jechuudha naannoo Wallaggaa keessatti bobbaa godhaniin karaadha himama jechuudha kun bakka takkatti Wallagga keessatti 517 dhabamsiisuudhaan warra kaawwan madoo kaan gartee facaasuudhaan meeshaalee adda addaa galii biyyaaf godhanii akkasuma horro gudurutti 19 bakka takkatti fixuudhaan meeshaalee adda addaa galii godhanii jechuudha. Kana jedhan leetar koloneel Muhammad Ibrahim jechuudha Wallagga keessattis bakkoota hundattuu akkasumatti barbadeessaa jiran kanaan wal qabatee naannoo sanitti dhiyaatutti illee faannoo 16 bakka takkatti barbadeessuudhaan warroota kaawwan madoodhaaf baqatuun meeshaalee adda addaa irraa guuranii jedha jechuudha. Akkasuma Wallo keessatti jechuudha karaa Wallo keessa meeshaalee san poost godhanii jedhanii karaa sooshaal miidiyaa gubbaatti argatanii meeshaa isaanii faannoof dhaquu deemu hedduu isaanii raayyaan ittisa biyyaa galii biyyaa godhee jira jechuudha. Kanarraa ka'e kan warri sooshaal miidiyaa argitan booyitiin karaa Wallagga keessaatii fi naannoo Amaaraa irraa dhuftu uummanni dhawame kan jedhuun kan dhufu adatu biloog godhaadhii isaa waan guggubattee ajjalaa yaattunni. Warroonni kunneen keessaa jechuudha naannoo shaneedhaa fi shanee akkuma isin argaa jirtanitti hedduu isaa kan warri peejii raayyaa ittisa biyyaa hordoftan guutuu isaa takka takkatti isinii bahee jira meeshaalee galee warra booji'ame kan harka kennate bakkoota hedduurraa kan balaa kana agartee warri balaa kana agartee hin dandeenyee fi yerooma argan muddamsuudhaan gartee xaaxxaatti jedhan bakka hedduu shaneen kalee galaa inni karaa nagaatiin dadhabne hurristee galaa jirti jechuudha. Dubbiin jajjabdu akka kalee ilaalanii miti. Akka kalee gaafa olii himanii fi sobanii ilmaan Oromoodhaa danqara yaasan sanii dhiichisan sanii fi jirra jedhan sana osoo hin taane hin jirruun mataa isaanii warra shaneerraa dhufaa jirti jechuudha. Gara TPLF deebin. TPLF illee Gabra Xiyoon faate jechuudha. Balaan bakkuma hunda ol laqqabde. Balaan dhiyoo kana deemaa jirtu naannoo hundaa ol laqqabde jechuudha. Gabra Xiyoon faate illee TPLFin kaleessaa jechuudha. Walgahii godhachuudhaan hogganoota isaanii walitti qabanii isaanis kaamarii yeroo dheeraa godhaniin duubatti karaa walgahii kana yeroo irraa baanitti waliigalteen Pirootoriyaatti taawwame suni caphee jiraa jetti. Ofii cabsitee kaateeti ilmi maaliin mucaan qaroon dura bu'aa jedhamu maal jedhansanii ijji qaroon dura buutti. Ijji qaroon dura buutti jedhansanii cabsee jira mootummaan kun jechuun himatanii jechuudha. Addunyaatti himannaa kaagartee galchanii kunooti mootummaan kuni waliigaltee san cabsee jira kan jedhu ergan kabiraallee ammallee gara makaanii san jechaa akka isaan kaan jechuudha waan nama ajaa'ibsiisu daladdii akeekkachiisa mootummaa ergan jechuudha. Mootummaan yoo adaba bituu baate gara tankaarfii seennaa gam tokkoon mootummaan kun akka nu godhe jechaa akeekkachiisi mootummaa ergan yoo mootummaan kun waan godhaa jiru kanarraa dhaabbachuu baate dirooniidhaan kan isaanis dhukkaanii iyyaa jiranii dirooniidhaan dhabataan akaakii zarraa fi waan ajaa'ibsiisu bara kana zabana kana waan nu agarre akka fiildi maarshaal Biraanuu Juullaa asirra jedhanii bala. Shanee illee yoo ati dhoofte diroonii nu dhaanii. Faannoo illee yoo dhaan diroonii nu dhaanii. TPLF illee diroonii nu dhaanii. Uummata takkaa kutaan laakkeen hin jettanii. Mee shanee faannoo naa jettu warra waan takka illee hin beekne waa'ee waraanaa irraa hin beekan siyaasaa irraa hin beekan. Akkanumaan gaara duute kunneen ijoollee daa'imman sobanii gandaa yaasanii geessan. Wata kun beektu. Militara jechuun maal jechuuttee hin beektu. Waa'ee waraanaa irraa waan biraa fi osoo siyaasaan baranne qawwee itti kennanii akkatti qawwee dhukaastuu fi qawwee baas qawwee buus ariifadhu sabbadhu gara duraa gara duubaa qawwee buusaa gargal jedhii hagan gooni jarri beeku. Maaliif as dhufta yoo jedhaniin faannoo shanee illee hin beektu. Mee sagantaa siyaasaa dhaaba keessanii irraa nuyi yoo jedhanii ijoollee shanee warra galillee warra galee keessin bira jiru. Mee kaayoo siyaasaa shaneedhaan himaa jedhani waan gaara baateef jechuudha. Maal isin jedha beekta uummanni keenya waan miidhaaf saniif hin baane gurbaa akkasii hin dubbiin. Qabsaa akkasitiin ka deebisu.
sagantaa siyaasaa isaa itti bahechu kadhaaba isaa san hima malee ummanni keenya waan du'eef akkas nu godhaniif kanaaf takkaan baranne yoo xiqqaate ji'a ja'a baratta kana qofa san qofa teetteeti yoo xiqqaate at least akka faran jedhutti yoo xiqqaate ji'a ja'a baratta dabballee waraanaatu jira waraana taate eega kanatti amante qawwee fuuta jechuudha eega waan manaa baateef waan loltuuf waan duutuuf diinni eenyu firri eenyu kana barattee irraa baate barattee eeyyen fittee itti amantee eeyyen eegasii amma gartee miseensa taata jechuudha. Eegasii adda si baasan loltuu eenyu ta'uu danda'a nama siyaasaa damee lama baata jechuudha. Eega qawwee kun gara lamaa qabsaa'uu qaba. Damee dantaa siyaasaatii fi damee dantaa waraanaa jechuudha. Hin akkisin eega bilookii rasgaa wabbaa Amiin ka Yusuf bilookii rasgaa yoo tammaachi waa darbite. Usi adabadhu taa'e ergaa tante bakkaan geetta warra gartee waa afaan si dibees ergeetta. Taa'e akkas jedhee dhiibu waraabadhu dhaqi. Warra waan takka laakka hintu qabsoo yaa'i. Kana ajaa'ibee kana gooni isin kaaseef TPLF yoo adda deebitee diroodii nuudhaan maaliin isin haadhaanii barbaada akka Fiild Maarshaal Biraanuu Juullaa jedhan chaaloo jedhee laan. Fiild Maarshaal Biraanuu Juullaa kilaashi isinii fillaa wanni qawwee binnee fillee diinaan kanaan dhoofna jenneetii miti jedhee. Addunyaan adda nukileelaan wal darbachaa dhufteetti misaayilotaa fi rooketti maal kanneen bira dabarte Suu 35 xiyyaarota gartee F maalii anniin kan bira kuttee wanni bara nukileela daladdee teettuuf yoo dubbiin ammaatte isaan mataa ol baqasuuf lafarraa ol xaa'uuf jechuudha. Fayyaalessi keenya yaa'e osoo takka namni waa ittiin hin baay'e dirooniidhaan uummata keenya fixanii uummanni ka isaaniiti uummata qabsooftaniis uummata rakkabsaa'u jirtanii.